Egaa guyyaa har'aasii sharafni maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin hedduu dabalee jira. Torbee kana keessa dabalaatiin hin jira malee qannasaatiin hin jiru. Guyyaa har'aas hedduu tokko dabalee jira. Nagaan dagannee nagaan waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Obboloonni maatiinaaf taatanii jirtan immoo laayik gochuudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa hedduu dabaleetiin jira. Guyyaa har'aas kan biyyoota 14 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Biyyoota muraasaa karaa baankii daldala Itoophiyaatiinis qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Amma dhumaatti na waliin turan isiniin jedha. Tokkoffaarratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaan doolaarri tokko 182.65 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa immoo 148.41 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 210.44 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaatiin 171.18 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraacha 226.00 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaarri tokko 129.92 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaan doolaarri tokko 119.07 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterlingidha. Paawundi sterlingin tokko 239.82 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 19.22 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraacha 554.94 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 49.71 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiitiin immoo 40.41 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 48.70 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa 38.57 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 445.11 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 257.65 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 434.22 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 55.94 sharafamaa ooleetiin jira. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Guyyaan har'aa Nuveembarii 4 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Amma xumura qophii kanaatti waan na wajjin turtaniif guddaa galatoomaa. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.